Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. صدق الله العظيم. Rabbiin nu haa barsiisu. Xiqqaa guddaa keenya. Rabbi nu haa barsiisu. Sheekan keenyaas Rabbi umrii dheertuu haa kennuuf. Umrii dheertuu Rabbi haa kennuuf. Kan barakaa Rabbi haa kennuuf. Xiqqaa guddaa Rabbi dhalaa dhiiraas Rabbi nu haa barsiisu. Barnoota kana kan yoo Rabbi jee itti namni itti jiruun namaatu barnoota. Barnoota kana Rabbi fiinxanuu haa baasu. Dhalaa dhiiraanis fiinxanuu haa baasu. Dhalaa dhiiraan barnoota keenya fiinxanuu haa baasu. Haajaa teenya Rabbi maqbuula nu haa godhu. Haajaa teenya Rabbi maqbuula nu haa godhu. اللهم صل على سيدنا محمد بفضل سبحان ربك رب العزة عما عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Galanni kan keeti yaa Rabbi yaa mootii. Islaama nu goote ifaa dukkanaati, ifaa dukkanaati. Islaama nu goote ifaa dukkanaati, ifaa dukkanaati. Si duraan dawoonne yaa qaali qabeenya. Irra nu dawoomsi mee yaa Rabbi keenya. Yaa Rabbi nu tolchi kulli jiru teenya, kulli jiru teenya. Yaa Rabbi nu tolchi kulli jiru teenya, kulli jiru teenya. Sumaatu nu faaye Rabbi diin kanaani. Filadhe Rasuula Nabiyyul Amiini. Qiyaamaa nu dhaabi alisaa wajjini, alisaa wajjini. Qiyaamaa nu dhaabi alisaa wajjini, alisaa wajjini. لبيك awwaadhe yaa Rasuulallahi. Fidaate abaatu lubbuun too. Yaa Rabbi qiyaamaa ollaa saanu kaayi, ollaa saanu kaayi. Yaa Rabbi qiyaamaa ollaa saanu kaayi, ollaa saanu kaayi. Yaa ergama keenya Rabbi si filaate. Ijaarsi arguudhaaf qalbiin too hawwiite. Habiibi jiruunte osoo har'a taate, osoo har'a taate. Habiibi jiruunte osoo har'a taate, osoo har'a taate. Silaarra jiraatte ijji daara baate. Ayyaanuma isaatiin qalbiin toorarraate. Jiru duniyaarra atuunuma deemte, atuunuma deemte. Jiru duniyaarra atuunuma deemte, atuunuma deemte. Osoo duniyaani sadarkaa qabaatte. Sila gama jirtu ittiin bashannante. Gara kee fiite miskiina badhaafte, miskiina badhaafte. Gara kee fiite miskiina badhaafte, miskiina badhaafte. Jireenyi Rasuula waya kan fakkaata. Inni rabbiiti basii bachi haata. Obsiyaa garaa koo barqundi rabbiiti. Jiruun duniyaadha maal abbaa isiiti. Way baga si deesse yaa rasuulte haati yaa rasuulte haati. Way baga si deesse yaa rasuulte haati yaa rasuulte haati. Obsi nabiyyiidha kunoo akkanaati. Jiruu isaanii guutuu wallahi rabbiiti. Barruun islaamaa rabbii fi jiraatti rabbii fi jiraatti. Barruun islaamaa rabbii fi jiraatti rabbii fi jiraatti. Hirriba hin qabu halkan ni salaata. Harka isaa ol fuudhee rabbii isaa kadhata. Imimmaan lolaase boo'eetti waywaata boo'eetti waywaata. Imimmaan lolaase boo'eetti waywaata boo'eetti waywaata. Jannabiyyiini rabbi yaa ilaahi. Namaasi rabbii koo azaaba jalaayi. Guyyaa duuti dhuftes yaa rabbi nafaayi yaa rabbi nafaayi. Guyyaa duuti dhuftes yaa rabbi nafaayi yaa rabbi nafaayi. Hin qabu kushaasha jiruun nabiyyiidha. Haalli saba shaasha alama kaliila. Nungee godaane rasuulli amaana rasuulli amaana. Nungee godaane rasuulli amaana rasuulli amaana. Gaafa duuti dhufte nabiyyi rabbiitti. Isiniif hin osuma jiruuti. Salaata jabeessa yaa ummata kooti yaa ummata kooti. Salaata jabeessa yaa ummata kooti yaa ummata kooti. Meenamuu jabeessa dirrabbii qiyyaati. Hoggaa yeroon geesse ni dhufti bartuuti. Guyyaa adda baatu ilmoo dhaabiyaati ilmoo dhaabiyaati. Guyyaa adda baatu ilmoo dhaabiyaati ilmoo dhaabiyaati. Jannabiyyiini isiniif hin dhaama. Alaaboo jabeessa irratti wal yaama. Arraadda baanus wal garra qiyaama wal garra qiyaama. Arraadda baanus wal garra qiyaama wal garra qiyaama. Obboleessa kiyya atiis obboleeyti. Eenyuuf lafa dhiifte sadi rabbi keeti. Akka waan hin dhumne jiruun duniyaati jiruun duniyaati. Akka waan hin dhumne jiruun duniyaati jiruun duniyaati. Ol taate rabbii koo jalla wa taala. Nuqanni hirmiite hin feenu wallaala. Guyyaa fuula keeti nun qaayin halaala nun qaayin halaala. Guyyaa fuula keeti nun qaayin halaala nun qaayin halaala. Sumarra qajeela rabbi yaa qahaari. Kaadaan wareenya rabbi nu gargaari. Meenu afaan qaayi sumaatu sattaari sumaatu sattaari. Meenu afaan qaayi sumaatu sattaari sumaatu sattaari. Haadha too abbaa koo mee maal qopheeffanne. Guyyaa biramaani hundaa ladda baane. Waan asi carraayine sanii wali baane sanii wali baane. Waan asi carraayine sanii wali baane sanii wali baane. Way guyyaa godaane namuu kophaa. Dalagaa isaati kan dhufee bu'aasu. Dubbiin jajjabduudha rabbi nu haa baasu rabbi nu haa baasu. Dubbiin jajjabduudha rabbi nu haa baasu rabbi nu haa baasu. Haatimaa nu tolchi rabbi yaa ilaahi. Golamne qophiidha alhamdulillaahi. Dogongora keenyas afoona lillaahi afoona lillaahi. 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 Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله. Allahu Akbar. Naman gammachiisanii mee akkam jennaan duuba rabbi bakkaan haa ga'u. Aamiin. الحمد لله، الحمد لله الذي أوضح لعباده المتقين إلى مرضاته سبيلا وجعل أتباع الرسول عليه دليلا فجعلهم عبيدا له ولم يتخذوا من دونه وكيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة أشهد بها مع الشاهدين، وأتحملها عن الجاحدين، وأدخرها عند الله عدة ليوم الدين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله guyyaa eeyba barattoota shamarranii fi gurguddaa jidduudhaa kan haawwanii jidduu baga rabbitti isiniin gahe nicmaa guddaadha. Alhamdulillah jime. Galata rabbii guddaa galchuudha qabna. Duba arraan tana sagantaa teeysan tun yeroo arma duratti waan nu himamtee jirtuuf yeroo muraasallee dhaynee Sheekh Abaadirii fi Sheekh Naasirii fi walumaan barbaacha armaa sagantaan takkaas magaalaa jirti. Isaan abboottiin gaagamanaatu isaanii dhaynee nuti garuu sagantaa waa xiqqoo fudhannee ummata keenya san wal agarree irra salaammannee isinit deebinaa jennee akkasi biraa dhufne. Duba gaarraan tana hawaasa keenya kan rabbiin fadhiniinis rabbi haa fadhuuni arra carraa guddaadha. Gammachuu guddoo diiniin islaamaa diinii duniyaa irratti bichan namarraa hafu odoon taane diinii ilaa qabritti si hojii deemu aakhiraadhatti wanni si fayyadu diin islaamaa kana qabachuu qofa waan ta'eef arra akkanatti diin keenyaaf hawaasni keenya kaka'umsa qabaatee haawwan keenya sagantaaleen dhaga'uunsii nama bareechitu dhaga'uunsii namallee gammachiiftu hedduun akka haftellee ni beekna. Sagantaa jarjaraaf dura haa buunu malee sagantaan haawwan keenya dhiheeysan kan nama gammachiiftuu fi kan nama bohaarsitu ta ajaa'ibaa gammachuu ajaa'ibaa nama dhageemsiiftu akka haftellee ni beeknaan jee. Duba wanni nu hafe maali? Keessaa'uu nuti shamarranii fi haawwan bakka hunda wanni rabbi nu badhaase diin rabbii guddaatiif subhaanahu wa ta'aala halkanii guyyaa gattaa'utti hin jiran. Manguddoon teenyaa fi shabaabban keenya kan itti jirutti jira kan itti hin jirrees onnachuudha qaba. Barnoota rabbii barachuudha qaba. Hogguu kana ja'an darasummaa deemi ilmaaniif carraaquu dhiisii hujii dhiisii jechuudha miti. Barcaa keetillee kanuman dhabne galgala wayita takka daqiiqaa 20 yoo guddatte daqiiqaa 30 bakkuma qamaatutti meenaarra bahaajii gaafii qabrii waa'ee salaataa wantoota dirqamaa kana bilcheeffadhu jechuudha. Duba arra amantiin teenya kaka'umsa akkanarra nu jiraachuu waan bareeda. Maaddaa haraashii abbaa bu'urees rabbi haa rahmatuuf. Aamin jime. Sheekh Adam Tuulaa rabbi haa rahmatuuf. Eegasii sheekha keenya kan nutu sababaa isaatiin rabbumaa barree walumaa barree Sheekh Musaa Su'aalaa umrii dheertuu barakaa qabdu rabbi haa kennuuf. Arra ijoolleen isin barsiisu jirtu tuni ijoolleen ganda kana barsiisu jirtu ilmaan sheekha keenyaati. Sheekootiin gurguddoon asii laffaatii sheekaa wajji turte tun eenyurraa barattee sheeka keenyarraa baratan. Kanaaf waan qabnuus beeynee waan dhabne akka barbaadan waan qaban beekuun caalima fi beeku namuma si barsiisu ganda keessa ta'ee nicmaadha beeku gaafa dhabdee agarte yookiin gaafa dhaban sheenaawwan faayidaan qabu waan ta'eef. Kanaaf rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa wanni durarra namarra dirqama godhe waa barachuudha. Dhiira haa ta'u dhalaa haa ta'u. Rabbiin Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam haqaan gabbaramaan namalee akka hin jirre beekiitiinis baradhuu jeen. Laa ilaaha illallah bichaa yoo as fudhattee laa ilaaha illallah tana beekuudhaaf barbaachisaadha. Gandi numa ja'aaf jechuu odoo hin taane sharxii fi arkaana bartu malee hin taatu. Hasanul Basriin rahimahullah akki jee qulfummaan feetee ilkeedha qabdi. Ilkee siitii yoo dhufte malee ilmoo ilkee qabdu yoo dhufte malee gonkuma hulaan san siin banamtuu jee. Laa ilaaha illallah waan isii jalaa yoo baratte malee jechuudha. Kanaaf maaltu barbaachisaadha? Islaaminaan jalqabnummaan sii bu'uurri sii wanni irra gad dhaabbattu waa barachuudha. Waan baratanii dalaguudha. Abi Bakri Siddiq radiyallahu anhu gaafa dura Nabi Muhammad irraa alayhi salaatu wassalaam amantii taqabbalee barachuu eegalu amata 39. Akkasuma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nabiyyummaan gaafni irra kaayamtu amata 40. Eegasuu joolleen diin irra guddachuu, guddaan ammoo diin Rabbii barachuu ni guddataniif malee irraan guddatan. Niin dabre arrabaan na furdateen dur ja'an hafte, waan hin jirre akka taate, soba akka taate. Haawwan gaafa duraa qul huwa Allahu ahad hin beeyne, faatihaa tolfachuu hin beeyne, kan arra Rabbiin furmaata fidee fi waan kana arkateetu carraa kana si haasa'uu danda'a. Kanaaf manguddoon akka teetii nam meeqaa jiruudhaan waan ajaa'ibaa argamsiise. Nama tokko magaaluma Gursum teenya tana keessa nama amma lubbuun jiru jira. Namni san eega fuudhee ilmaan 5 dhale. Eegas booda mahabbaan waaqa ra'iitun itti dhufte, duba ka'ee isaa ilmaan 5 qabu kitaaba aliifaa bitatee kitaaba aliif kana qara'uu eegale. Kitaaba aliifaa fixee, qur'aana eegalee fixee, usula qara'ee, buluuqatti ida'ee, riyaadiyaas qara'ee, tajriida qara'ee, tafsiira yeroo 7 buuse. Allahu Akbar. Manguddoon faa waadilee isin gammaddan isa isin atis abbaa baluu ni dandeeysa laalla. Akkasuma namni siimu jiru kun nama lubbuun jiru takkaa dalagaan dhabneef. Diin islaamaa kun wanni sirraa barbaadu maali? Kana Rabbiin guddaa subhaanahu wa ta'aalaa innamaa yakhsha Allaha min ibaadihi al-ulamaa. Wallaalaatu gara hundaan nu dhaqu jira, wallaalaatu kan rizqii waliin hirre wal nu jibbisiisu jira. Yoonii fi tokkummaadhaan obbolummaan jaalalaan deemne, jiruun duniyaa tun amma xiqqaadhaa beekadhu irratti waartu. Silattuu amma Rabbi si jiraachise jiraattaa. Kanaaf manguddoo teenya akka gaafa duraa gandummaan wal qabdanii wal jabeeysitan, goronnoo gandaa ja'anii akkuma qabdan daran diin Rabbii barachuu irratti manguddoon teenya jaarsi gandaatis jaarsummaa isaatiif fayyadamee diinsaa gadhaabee itti gaafatama Rabbii ka guyyaa qiyaamaa duraa bahuudha qaba. Maaliif? Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa gana nu gaafata. Saboo isin hin jiraachifne, maa yatadhakkaru fi man tadhakkar. Namni gorfamuu qabu, namni waa keessa jiran kan gorfamu yeroo hamma jiraachis, hamma namni keessa gorfamu takka qaniisii kannee jinu yaarra isin jiraachifne. Wajaa'akumun nadhiir, diinninaan karaan kun badaadhaa ta'aarraa, karaan kun gaariidhaa koottaa dalagaa ju'uus isinitti hin dhufne. Wajaa'akumun nadhiir, arriiniis isinitti hin dhufne. Odume isin duniyaarra jirtanii akkami gorfamuu dhabdan, akkami karaa kiyya barachuu dhabdan je'e guyyaa qiyaamaa Rabbiin gaafachuu jiraataa qur'aanaan Rabbiin nu hime. Irraa dura fala dhawachuudha qabna. Waalaikum salaam. Haawwan keenya, shamarran keenya, Rabbi isinirraa haa jaallatu. Ijoollee teenya Rabbi ammallee galmaan isin haa gahu. Aamin jaa haa maal taatan? Rabbi galmaan nu haa gahu. Arra biyyaa ka'eef odoon ta'an mirqaana diin islaamaa kan ol kaateen arra guyyaa sagantaa boqonnaadhaati qaraatii dhaabuu jechuudhaa miti. Qaraatiin hin dhaabbattu. Garuu hafuur fudhannaa boqonnaadha. Ati tan takka harma dhufteen baratin arra yoo onnachuu baatte waan biraatiif onnachuu hin qabdu. Arraan tana galmee barattoota asi baratuu keessatti tan hirmaannaa godhuudhaaf dhuftee sidaamuu qabdi. Biiti Rabbii arra namni Gursum keessatti maaddaa haraashii barachuurraa, barnoota barachuurraa if duubatti hafe, wallaahi summa wallaahi qiyaamatti mi duniyaadhatti sheenaa isarraan baane sheenaa jiraata. Arra Rabbii fide qilleensa waa barachuudhaa biyya keessa. Atii xiqqoon arra ififattee diin Rabbiitirraa boodatti aantee hogguu deemtee. Gaafa haati dhiiraa Qur'aana Rabbii ol dhaabdee kana sibiilaa diriirsitee kalaama Rahmaan ooftee bakka if keessu dhabuu jiraata. Dhageeysanii? Shamarran dhageeysanii? Amma namni taariika keessatti waa hedduu hojjechaa turan abboottiin teenyaa ni dhageeysanii mii jarana? Haawwan hin dhageeysanii? Dhaabi dubbiin har'a. Yoo du'aayis feete dhaamsaas dhageeffadhuti. Anuu si dheereessu hin deemu. Dhageeffadhu waan jaan ijoollees firaa dhorka. Duba gaafa seenaalee arma duraa keessattis haati ilmaanii wanni isinit dhaamman haati ilmaanii namni ilmoo dhaltee lafaa qabdu wanni si dhaammannu dhaluun eega sirraan oolin guddisuufillee kan numa teessu ilmaan diin waan sheekkoottiin ta'e amata kana si barsiisaa bahan hogguu mana galtee akka hamtuu fi hammeenya ijoollee afaan itti barsiisan san daran waan barattetti ilmoo barsiisuu qabdaan. Biitti teenya ilmoonis faayidaa wanni dhabdeef haawwanii fi manguddoon wanni gurra fudhachuu qabdu ilmaan gizee si aarsan abaaruu malee eeybisuudhaan jirre. Haati Imaamul Bukaarii rahimahullah namni Imaamul Bukaarii Bukaarii godhee as mul'ise ummaa isaati Faaximaa taja'amtu. Imaamul Bukaariin ijoollummaa isaatirraa amata 10 dura odoo daa'imummaadhaa oduma duraan ija qabu ija dhabe. Akkasitti haati isaa hiraartee yaaddooytee halkan za'aa 8 kaatee yaa Rabbii kiyya mucaa kanaani ummata kan keetiif ummata Muhammadiif ummata Islaamaa kanaaf gumaacha godhee islaaminaa tana akka inni if duratti oofu akka biyya fayyaduuf tanaafiin laffa'u jira kanaan karooraa qaba akkamitti ija narraa dhorkitaa jettee kadhatte. Yeroo hedduutti deddeebitee akkasi kadhachaa turte. Duba kanaa guyyaa boodaa manaamaan Nabi Ibraahim alayhi salaam itti dhufee yaa haadha Muhammad mucaa kee ijji sii banamteefi mee dhaqi ilaalii jeen manaamaan. Akkasit dubaa laallaan mucaan ijji isaa banaadha. Akkasin Rabbiin fayyiseefi Imaamul Bukaariin ama 10 uggugoo Quraana hifzii godhe ama 13tti ammoo hadiisa 70,000 matna wa sanadan hifzii qaba. Ama 18tti majlisa taa'ee fatwaa kitaaba barreessuu eegalee umri isaa ama 8 waan feete deebisaa kan nuuni dandeessaa jaaniin. Allahu akbar illee isinirraan baatu seesin. Allahee. Amma ilma ama 18 jechuun ilmoo ni dadhabne zabana kana ni jallattee nurraa dhiis gaafa ilmaan jechu jirtu kana. Kanaaf ilmoo abaaruu bichaa odoo hin taane gaafa bakka dardarummaa qooncararraa nama laaluu geesse bichaa na didde ilmoon nurraa dhiis zabana kanan akuma taate jechuu odoo hin taane nafaqaa nyaachiftu wajjin akka amantii Islaamaatti haati ilmoo takka yeroo jalqabaa bakka hattuu fi hamtuu barsiistu haati afaanitti kalimaa babbareedduu Rabbi faa Rasuula faa diin faa waan ja'amu kana kalimaa babbareedduu 10 barsiisuu qabdii jaan. Kanaaf diin Rabbii barachuu akkumatti jirtan haawwan keenya shamarran keenya manguddoo teenya diin keenya ammallee gad dhaabbatee biyya keessa akka nuuf dagaagu tanaan isin hin jaa akkam jettan hin taane laal ani amma babar jeemi sheekootii teenya Sheekh Abaadirii fi Sheekh Naasir elma keessa jira. Namni beektaa baay'inaan nama isa keessa jiru kana hin beeku. Namni akka amantii Islaamaatti wal dura amanuudhaan wal caala. Sheekootiin teenya tun warra gaafa rakkoo keessatti gaafa sheeka keenya biraa namni dheeysu keessatti sheeka keenya nutiitu bakka Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii sii bu'a nuti irree siif taha jaanii takkaa sheeka biraan sosso'inii dhiira sheekaa hojii qabsaawaa turteen je. Kanaaf dhaamsa isaaniin nuuf ta'aa fi akkasitti hunda keessan Rabbi isin haa milkeessu. Haasawa dhiisii xiqqoolleen harka ol qabadhu. Du'aa si godheen sirraa dhaaba. Ee Rabbi isin haa milkeessu. Ijoollee teenya tana Rabbi haa milkeessu. Warreen hawaasa keenya akkana nu barsiisan ijoollee teenya tana ilmi amalaa Rabbi haa kennuuf. Ilmi samaraatiin Rabbi haa galchu. Dhaaltota nabiyyootaa Rabbi haa taasisu. Dhaalaa sheeka keenyaa warra ilmi sheeka akkanumatti irraa fudhatu Rabbi haa taasisu. Haawwan keenya, shamarran keenya hunda isaanii Rabbi haa milkeessu. Dur daran Rabbi ammallee diin Islaamaa akkasitti onnee keessa Rabbi gadaa qabuuf. Xiqqoo ol guddattu Quraanumatti afaan Rabbi haa barsiisu. Maaddaa haraashii xiqqaa guddaa Rabbi itti haa kaasu. Dhalaa gad waan jirtu dhiirti arrijaalu qawwaamuuna jee duraan lafaa if kaawu jirtan malee dhalumaa jabaate gursuun bakka tana dhiirti dheeyxee isinirraa Rabbi haa eegalu. Manguddoonis kaa warra onnatu Rabbi isin haa godhu. Akka ciqilfataa fi lulluuqatan dhabnumatti warra niis qara'u Rabbi isin haa godhu. Akkasitti diin kana Rabbi nu haa fahamsiisu. Xiqqaa guddaa Rabbi haa waliin haa ga'u. Barataa fi kan biyyaa hunda Rabbi haa milkeessu. Ganda ganda milkii Rabbi haa godhu. Ganda barakaa Rabbi isin haa taasisu. Akkuma ammatti jirtan daran fuuldura Rabbi isin haa oofu. Sheekootii teenya tanaas Rabbi haa milkeessu. Sheek Naasirii fi Sheekh Baadiris Rabbi haa milkeessu. Milkii addunyaa akhiraa Rabbi walii haa qabuuf. Jazaa isaanii Rabbi haa kafaluufi. Sheekha keenya Sheekh Musaa Su'aalaatis Rabbi haa milkeessu. Duraa boodeen Rabbi nu haa tiisu. Balaa Rabbi irraa haa qabu. Isiniitu manguddoo bobba'ee akka biyya uummataatitti qara'u Rabbi nu haa agarsiisu. Sheekha raawwan isin hin baanaa bara. Ni dandeemti injiin armuma teessee. Rabbi si haa laafisu. Haawwanis Rabbi haa milkeessu. Jalaa gubbaan Rabbi nu haa milkeessu. Milkee addunyaa akhiraatiin waliin Rabbi nu haa baasu. Inshaallah bal'inaan yoo Rabbi jeegisee biraas walitti deebina. Eebba bichaa irratti odoo hin taane deebinee ganaa yeroo eebben ta'inis wallaaluun dhufuuf teessi. Kan hin barachuutti hin jirrees arra akka kaayyatu chaarjii barnoota akka naqatuun isin hin jaa. Wa akhiru da'watii ani alhamdulillah. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. Waggaa guutuu nu naanneessee asiin nu ga'uun kun waan guddaadha, ni'imaa guddaadha. Nama keessatti fayyadameef, nama yeroo isaatitti fayyadameef kuni waan guddaadha, waan xiqqeeffachuu qabnu miti jechuudha. Akkasii anis waa xiqqashoo waa'ee darajaa ilmiitirraahiin waa nu qopheeffadhe. Na simattan moo na himattan? Na simattaniimi? Hayyee, eega akkas taate Rabbiin Qur'aana isaa keessatti hoggaan ifii fi dubbatu "Waqul rabbi zidnii cilmaa" hin jee Nabi Muhammadin. "Yaa Nabi Muhammadow, ilmii naaf dabali je'ii" je'eeni jechuudha. Nabi Muhammad ka sababaa isaatiin beekumsi addunyaa kana guutuu wal gahe. Warreen amanan isinirraa. Wallaziina uutul ilma darajaat. Akkasuma ammaas warra beekumsa kannamanillee, warra beekumsa qabanillee darajaa isaanii isinirraa ol fuudhee jee. وقال تعالى أماس ربي نولتين جا "إنما يخشى الله من عباده" gabroottan isaatirraa ka Rabbii isaa sodaatu "العلماء" culamaadhaa jee Rabbiin. Eegaa culamaa tanaatu ni baratan waan ta'eef akkuma Rabbii itti gabbaran rabbummaanuu maal akka ta'e isaaniitu beekaa jechuudha. Kanaaf isaan Rabbi sodaatanii jechuudha. Hadiisa keessatti hoggaanii fi nabiin nuuf dubbatu, hadiisa Mucaaz irraa odeeyse irraa, Rabbi irraa jaalatu, qaala ni ja'a "قال رسول الله صلى الله عليه وسلم" ergamaan Rabbii ni ja'a ji "من يرد الله به خيرا" namni Rabbiin khayrii isaan fadhe "يفقهه في الدين" diin keessatti isa hubachiisaa ji. Namni Rabbiin khayrii isaan fadhe diin keessatti isa hubachiisaa je. حديث عبد الله بن مسعود irraa odeysine ammas قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلوا على النبي، ergamaan Rabbii ni jaa "لا حسد إلا في اثنتين" walii hinaafuun waa lama keessatti malee hin taane je. Walii hinaafuu dhowgaanii fi fijannu hinaaffaa Rabbiin osoonii fi isarraa fuudhee anaaf kannee hii ja'anii miti, tan anis osoon akka isaatitti qabaadhe hii ja'an sani. Waa lama keessatti malee hinaaffaan tun hin taatuu jaa ergamaan Rabbii, dhoorkamtuudha. Waa lama keessatti malee. Wanni lamaan sanuu rajulun aataahu Allaahu maalan, tokkoffaa irratti gurbaadha Rabbiin qabeenya kanneefii jaa, fasallatahu alaa halakatihi, duba kan gurbaa kana dandeessisee moosisee qabeenya kana baafachuu irratti kani dandeessisee jechuudha. Gara mirgaatiif gara bitaatti, kara hundatti waan kheyrii keessatti baafachuu irratti kani Rabbiin moosisee jaa qabeenya isaa kana. Kana keessatti akkamitti naafan jennaan, osoo Rabbiin anis akka isaa sunitti naaf kennee, anis akka isaatitti nama miskiina cinaan dhaabbadhee bakka kheyriititti sadaqadhee ja'anii itti hinaafuudhaatu tahaa jechuudha. Ammaas ka lammaffaadha, warajulun aataahu Allahu alhikmata, gurbaadha Rabbiin beekumsa kanneefi jechuudha. Gurbaadha Rabbiin ilmii kanneefi kani keessatti hinaafuun taatu. Fahuwa yaqdii bihaa, isii saniin dubasee ka waan haqaa murteeyse jechuudha, gurbaan san ka waan haqaa murteeysuu jaa. Wayucallimuhaa, ammaas akkasuma ka barsiisuu jaa. Beekumsa barate kana, beekumsa qabu kana, ka waan haqaa itti murteeyse nama walitti taasiseeni, namaa wal taasisee akkasitti namaas barsiisee jaa. Assalaamu alaikum yaa hawaasa keenya, baga nagaan dhuftan muhaadaraa keenya. Jirtu ganda niyaati kan walitti si qabe amantii Islaamaati. Amantii jechuun bar niimaa akkanaati. Amantii jechuun bar niimaa akkanaati. Guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuuti, guyyaa eebbaa fi daawwannaa barattootaati. Baga nagaan dhuftan keessummoonni marti. Rabbi si haa kaa'u gaaddisa arshiitti, Rabbi si haa kaa'u gaaddisa arshiitti. Gammachuun har'aa kun gammachuu mirqaanaa, daa'ii fi ulamaan asuma jijjira. Du'aa isii godhaa, abshiraa abshiraa, du'aa isii godhaa, abshiraa abshiraa. Eebbi har'aa kun eebba garaa garaa, muhaadaraan keenyas kudharfaniin jira. Kana qofaa miti, araashiitu jira. Kana qofaa miti, araashiitu jira. Warri ganda kanaa ilmi babbaratte, dingadi godhatte, dugda isaa ol qabde, kamisa kamisaan bakka kana dhufte, Rabbii isii baratte asirraa kakaate, Rabbii isii baratte asirraa kakaate. Shamarran keenya kun takkaa hin hifanne, ganamaa galgalaan bakka kana dhufte, kudharfan kudharfaniin muhaadaraa godhatte, Rabbii isii kadhatte asirraa kakaate, Rabbii isii kadhatte asirraa kakaate. Rabbi ha milkeessu ganda keenya kana, Rabbi nuuf haa kaa'u ollaa nabii keenya, Rabbi ol haa kaasu gatii jimaa keenya, Rabbi ol haa kaasu gatii jimaa keenya. Jaalala nu uume Rabbiin keenya guddaan gidduu gaddaatii fi muhaajira hunda, Rabbi ha milkeessu darasoota hunda, Rabbi ha milkeessu darasoota hunda. Waa'ee darasaa mee isinii himu, osoo si barsiise waa sittin hinaafu, kanaafuu baradhu dhiiraa fi dhalaanu, kanaafuu baradhu dhiiraa fi dhalaanu. Madda araashi jira ganda kana keessa, warri hin baranne sheenuma jabeessa, jarroonni qara'anii guyyaa guyyaa keessa, yeroo isaan qara'an ati eessa teessa, yeroo isaan qara'an ati eessa teessa. Darasaan qabsaahee ganda barsiisuudhaaf, tattaaffii guddisee seenaa galmeessuudhaaf, muhaadaraa godhate Rabbiin kadhatuudhaaf, waa biraatii miti Rabbiin gabbaruudhaaf, waa biraatii miti Rabbiin gabbaruudhaaf. Yaa warra araashii milkoofte milkii guddaa, muhaadaraan keenya har'aas ka durii waladda, Rabbi si haa beeskisu Rabbii kan kee guddaa, Rabbi si haa beeskisu Rabbii kan kee guddaa. Mee as dhaggeeffadhaa ajaa'iba guddaa ka araashii baratu haawwan keenya hunda, galanni haga'u Rabbii keenya guddaa, Rabbi nagaa haa baasu guyyaa cinqii guddaa, Rabbi nagaa haa baasu guyyaa cinqii guddaa. Eebbi har'aa kun eebba gammachuuti, eebba jaalalaa fi tokkummaa qabuuti. Rabbi haa milkeessu warra ganda kooti, Rabbi si haa obaasu kuurii nabii keeti, Rabbi si haa obaasu kuurii nabii keeti. Yaa warra hin qaraane qaraatii jabeessa, yoo hin qaraane maalumaa fi teessa, kanaafuu jabaadhu manguddoota keessa, kanaafuu jabaadhu manguddoota keessa. Jireenyi zabanaa barnoota barbaade, jireenyis qaala'ee maallaqa barbaade, Rabbi siif haa baasu waan ati barbaadde, Rabbi siif haa baasu waan ati barbaadde. Warri hin baranne maalumaa fiteessa? Gaafa achi dhaqxe maaluma deebifta? Kanaafuu qophaahi, achi dhaquuf deemta. Kanaafuu qophaahi, achi dhaquuf deemta. Wanni sii dhaamu yaa hawaasa keenya, yeroon keenya kun yeroo dhumaa keessa. Kanaafuu qophaawaa, jannata san seena. Kanaafuu qophaawaa, jannata san seena. Kanaafuu jabadhaa, diin keessan baradha. Kana qofaa miti, haraamarraa fagaadha. Haraamarraa fagaachuuf barnoota baradha. Haraamarraa fagaachuuf barnoota baradha. Wanni dhaammadhu warra ulamaatti, du'aa'inaa godhaa ganda koo kanatti, akka isaan taa'anu gaaddisa arshiitti, akka isaan deemanu kara barnootaatti. Milkuma barbaanna ganda lamaanitti. Milkuma barbaanna ganda lamaanitti. بسم الله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة على نبي المصطفى، وبعد. إخواني في الله، obboleeyyan islaamaa kan abbootiitii fi kan ummaa، kan obboleessaatii fi kan obboleeytii، قبل كل شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، إخواني في الله، obboleeyyan kiyya warra waamicha Rabbii owwaattan، ergaanii fi waamicha Rabbii owwaattanii masjida Rabbiitti walitti dhuftan, booda duba masjida Rabbii kanatti kan dubbatamu kalaama Rabbii guddaati. Kalaama Rabbii guddaati dubbatama. Kalaama Rabbii guddaa kana keessa haasahuun waan hin taaneef jecha, obboleeyyan, kanaaf warri manaatis keessummaan teenyaas Allahu akbarillee warri alaa yoo ji'e, warri mana keessaa aaminii jabeessaa isiniin jecha. Gaaf tokko jaan adeeroon keenya reefuun tana akkam jee, oduun haasawa kiyyatti hin seenne dura, beekumsi kun jireenya keenyaa jee. Beekumsa malee ilmi namaa ni gabrooma. Gaaf tokko jee gurbaan tokko bishaan waa xiqqoo qaba isaa gammoojjii keessa deemu, salaanni itti gee ni galtii moo inni hin jiru jiru sirri dhagayama isaa bishaan fudhatee deemu, gammoojjii keessa salaanni itti gee, ka'ee tolfatee wuddu'atee, gisee waddaatee, bishaan miila tokko irratti bishaan fixe, miilli tokko goggogaa hafe. Salaata hidhate. Duba akkanatti kasaree miila tokko ofirraa achi qabeeti salaata hidhate. Qaallichi deemaa dhufeeti, "Alla kun akkamti akkamii sagadu jiraa?" jee. "Bishaanii amma kaan irra narraa cite, miilli tokkichi najisa jeetiin firraa achi qabu jiraa," jee. Allahu akbar! Mee miilli isatti najju. Kanaaf namni hin beeyne dila kana gabrooma. Silaa bishaan ammas yoo isa ge'u baate firraa ta'imuma isaatiin salaatuun uma dandiya. Kanaaf beekumsa dhabni akkana nama godha. Ikhwaanii fillah, duba gama haasawa kiyyaa yoon seenu, hadiisa tokko qofa wajjin dubbanna. Yeroon gabaabduudha, sheekotti gurguddoon na booda jira. Sagantaan gabaabduu waan taateef isinii gargar gurrata. Ani himeetiin asirraa bu'a, isinii gargar gurrata. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam, nama waajaha qabdan, waajaha qofa nama qabdan, waajahan sun yoo naaf qabdan, anis jannataan of isinii qabaa jee. Mee namni jahan sun qabaatee jannata fudhatu eenyu? Mee shabaaba moo manguddoo? Manguddoon jabaachaa jirti, manguddoo fudhachuu deema. Shabaabni keenya rikardii kana cabsaan jiru. Shabaabni keenya amma dura maaddaa haraashii malee maaddaa dargaggoo harkaan jiru. Eegaa, manguddoon isin injifachuu deemti. Haya, mee eenyu jahan sun fudhata? Eenyu jahan sun of qabee jannata harkata? Jahanniin himamooniin dhiis. Wanni jahan san, nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam, "Idminuu sittan min anfusikum admanu lakumul janna." Waajjaha of naa qabaa, anis jannataan of isinii qabaa hije. Wanni jahan san maali jennaan, tokkoffa irratti, usduquu idaa haddastum, hogguu haasoytan dhugaa dubbadha. Silkiin haa taatu, saahiba kan kee bira teessun haa taatu, ilmaan kan keetitti haa taatu, saahiba keetitti haa taatu, dhugaa dubbadhu. Arra duba haasawni keenya kan jaarame kijiba irratti. Asuma teenyee baabbileen jira, asuma teenyee magaalaan jira, asuma teenyee dhufuttiin jira. Kijibni fana gurraa fi harka hedduun nu galee jira. Akkana kijibni mana nu godhatee jira. Yoo kijiba kana dhiiftan, an jannataan isin ofii qabaa, jannataafiin jannataan isinii of qabaa, yoo isin kijiba irraa of qabdan. Of hin qabnu? Kijiba hin dhiifnu? Rabbi nu haa laaffisu. Kan lammaffaa maali jennaan, wa awfu idaa. Wa'adtum, ballama guutaa hogguu ballama seentan je. Nuti ammoo ballama kana nu biratti wahuma takka hin fakkaatu. Niin dhufa haya beeki ballama. Niin dhufa hin dhufnu bakka sun. Mookkanaa miti. Tokkoffarra ballamni Rabbii ka diine kami jennaan kan Rabbiin guddaan guyyaa Aadam uume duuda isaatirra harka baasee alastu birabbikum qaaluu balaa. Ani Rabbii keessan hin taane jennaan taate jaan. Ballama sun diineeti qaalii Rabbii dhabnee kan masjiida hayya ala salaa hayya ala falaa jaamu hin arkamnu. Hin diine ballama. Warra ballama guutu Rabbi nu haa godhu. Fit diigaan jirru. Saahiba diigaan jirru. Obboleessa diigaan jirru. Fitti kamit diiname. Fitti ballama fit diiguu meen akkami eenyuun naa hima. Fit diiguu jechuun hogguu masjiidaa azaanamu takkatti jiradhu jechuu sani fit diiguun. Warra fit diigu Rabbi nu godhin. Kan meeqaffaati irra jira? Kan lammaffaatti murree kan sadaffaati. Wa'attu laal wa'attum idaa tumintum laal ballama amaanaa guutaa galchaa hogguu amanamtanii amaanaan isin bira kaayamtee jee. Amaanaa namaa xiqqoon qabdu waan si bira kaayame amaanaa guutaa jee. Amaanaa balleessuun ni taati? Gariin namaa faa warra kaardii qarshanii wal jalaa naqatu jira hogguu silkii bira kaayyatan. Kaardii wal jalaa liqeeffatu. Hin jiru akkasan? Wal jalaa liqeeffachuun ni jirti kaa. Duuba amaanaatti liqeeffadhuuf si bira hin kaayanne bar jabeessiif si bira kaayyate. Haya, kanaas warra sirreeffatu Rabbi nu haa godhu. Kan meeqaffaati irra jira? Kan afraffaati irra jira. Wahfazuu furuujakumii jaa. Fagaara keessan tiifadhaa. Yoo fagaara keessan of naa qabdan jannataan isinii of qabaa jee. Fagaara tiifachaa jirtani? Tiifachaa jirra? Awwa abbootiin tiifachaa jirti, shabaabni tiifachaa jirra. Laal, karaa keessan kana wajji haasofne natti as garagalaa. Ee, tiifachaa jirtani? Akkamitti mee? Aa, eegaa gaa wayin isin hima. Fagaara yoo tiifanne fiqqabaan Iya. Ni jiraachuu ni qabdi? Hin qabdu kaa. Maaliif namni fagaara tiifate fiqqabaa dhiisee fuudhuu qofa? Moo kanaa miti? Ee kaa bakka hin ta'initti firraa baasuun fagaara tiifattuu ni jaamti? Tiifachuu jirraa? Awa Rabbi nu haa qajeelchu. Shabaaba keenya Rabbi nu haa qajeelchu. Aamiin. Aamiin. Kan meeqaffaati irra jira? Kan shanaffaa. Kan shanaffaa. Wahudduu absaarakum ija keessan gaqqabadhaahi je. Ija keessan gaqqabadhaahi. Haya mee ija teenya gaqqabachuu jirra. Tanattis warri rikardii galmeesse gamanuma laa. Karuma keenya kan. Manguddoon teenya irraa nagaya nurra wayyaa moo akkasii miti. Warri laal gisee as baate fuula laalla yoo achi garagalte laal dabbaan si akka jajjaboo. Bar laal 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 hin koflin gaa wayin si hima shayxaaniyyaan. Dabbaa siit irra taa'eeti laal dabbaan si akka jajja'u siin ja'a. Yoo as garagalte harmi sii kan dhaabbatu siin ja'a. Achi garagaltu dabbaan si akka jajja'u ja'a. Suma duraan baatu gutak warri akkasin lakkafee gariin akka ja'u tan bareeddu ani yoo fuula achi garagaltee niin beeka ka ja'u jira. Moo akkasii miti? Haya bakka tana nuurri kaddii galmeesse Rabbi nu haa sirreessu. Warra ija qaqqabatu Rabbi nu haa godhu. Finne fakkaatti kan shanaffaa kan jaaffaa kan jaaffaa wakuffuu eydiyakum. Anil haraam harka keessan haraam irraa qaqqabaa harka keessan waan haraam irraa qabaa hinuun jee. Mee harka keenya haraam irraa qabu jirra? Harka keenya haraam qaqqabachuu jirra. Moo kanaa miti? Ee waan reefu jenne sun maaliin fi qaban? Akkanaa miree? Haya silkii harkaa qabnu tana tektoka kana kan nuti ilaallu kan addunyaan nuun garagalchite kana mee miidiyaalee sooshaal miidiyaa kana gisee hordoftan warri tektoka laaltan waan isin daqiiqaa hamma inni dhumurra dhaabbattanii laaltan tektoonni keessan guyyaa boodaa san isinii baay'isaan agarre maaliif? Ati waan sun hordofuu sirra beekaniitii bar hogguu tektoka laaltu hogguu harka kan keetiin dhalaa qullaatti irra geeyfattee addunyaa badde tana achirra laaltu hogguu akkasitti harka kan keetiin waan akkanaa daleeydu harka qabachuu jirra. Qabachuutti hin jiru. Rabbi nu haa sirreessu. Rabbi nu haa sirreessu. Isin hima. Hin himu. Waan akkana dhalaa qullaa yaa ubbaaseen isin hima. Hin himu. Waan laal na qiqimmiixaa jiran sagantaan firii lama naan jaanii kanaaf obboleeyyan islaamaa shabaabni keenya laal isin itti gaafatama guddaa harka qabdu. qabdanii jabaadhaa. Akkasuma manguddoon teenya maaddaa warri eegalaa jirtan maaddaa haraashii barattoonni keenya kan qaraasisu jirtanis nu jabaadhaa jechaa, warra sagantaa tan akkana qopheesse waamicha Rabbii warra awwaatee fi keessummaa teenya waliinuu Rabbi nu haa milkeessu. Aamiin. Aamiin. Warra nyaa laaftu Rabbi isin haa nyaachisu. Aamiin. Garaabaa teenya daalacha Rabbi nu haa jijjiiru. Diimaa daalacha Rabbi nu haa jijjiiru. Istee maalee Rabbi nu haa tujjaaroomso. Aamiin. Aamiin. Jimaa kana du'aa ittiin godhannu isa. Rabbi ol nu haa kaasu. Aamiin. Qaxalaa teenya qarshii 1000 Rabbi nu haa godhu. Diimaa daalacha Rabbi nu haa godhu. Daalacha meelkurii Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Waan jimaa dura dhaabbata. Nyam. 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 Eegaa jimaa keenya Rabbi ol nu haa kaasu. Bukaara gurguddaa Rabbi nu haa dhaabu. Laal nuufi jara keenya waliin nu gataa dhiisoo. Maaliin isin dho'isa laal nuufi jara keenya waliin gadhiise akkana gurgurannaa waliin nu gataa dhiisoo. Dhufanii asii akka laal itti gannaqanii milkeessu. Shabaab irraa Rabbi haa jijjiiru. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. قد قلت ما قلت إن صوم فمن الله وإن خطأت فمن نفسي والشيطان، أستغفر الله إن ربي كان غفارا. الله أكبر. الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegaltii maqaa Rabbiitiin eegalla. التوحيد ثلاثة أنواع. Gosawwan tawhiidaa sadeen dubbanna. الأول. Gosti duraa. توحيد الربوبية. Dalagaa Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsuudha. وهو. Inni. الذي. Isicha. أقر به الكفار. Kan kaafirri qeebale. على زمن Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam gaafa rasuulli jiru. لم يدخلهم. Isaan hin nayne. في الإسلام. Islaaminaa keessa. لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulli isaanii ni lole. واستحل. Halaal godhate. دماءهم. Dhiiga isaanii dhangalaasuu. وأموالهم. Horii isaanii saamuu. وهو. Inni. توحيد الله. Rabbi tokkichoomsuudha. بفعله تعالى. Dalagaa Rabbi ol ta'eetiin. والدليل قوله تعالى. Ragaan dacha Rabbi ol ta'eeti. قل. Jayyaa Muhammadoo. من يرزقكم. Eenyutu isin deensa? من السماء. Samirraa rooba buusee. والأرض. Dachirraa waa biqilchee. أمن يملك. Eenyutu harkaa qaba? السمع. Dhageettii. والأبصار. Argaa. من يخرج الحي. Eenyu jiraataa baasa? من الميت. Du'arraa. ويخرج الميت. Eenyu du'aa baasa? من الحي. Jiraatarraa. من يدبر الأمر. Eenyu amrii gara galcha? فسيقولون. Ganaadhachuu jiraatan. الله. Rabbii. فقل. Jayyaa Muhammadoo. أفلا تتقون. Kana beektanii Rabbi sodaattanii. الثاني. Inni lammadaa. توحيد الألوهية. Dalagaa gabrootaniitiin Rabbi tokkichoomsuudha. وهو. Inni. الذي. Isicha. وقع فيه النزاع. Kan isa keessatti moromaan argame. في قديم الدهر. Zabana durii fi وحديثه. zabana ammaa. وهو. Inni. توحيد الله. Rabbi tokkichoomsuudha. في أفعال العباد. Dalagaa gabrootaniitiin. كالدعاء. Akka du'aa faadha. والنذر. Akka godhaafaa. والرجاء. Akka kajeellaafaa. والخوف. Akka sodaafaa. والتوكل. Akka hirkannaafaa. والرغبة. Akka deebuufaa. والرهبة. Akka sodaafaa. والإنابة. Akka gama Rabbii deebuufaa. وكل نوع من هذه الأنواع. Cufti gosawwan kanaatu عليه. isarratti دليل. ragaatu jira. من القرآن. Quraanarraa. الثالث. Inni sadaffaan. توحيد الذات. Zaata Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsuudha. والأسماء. Maqaa Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsuudha. والصفات. Mallattoo Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsuudha. وقال تعالى. Rabbiin ol ta'e ni jee. قل. Jee yaa Muhammadoo. Jiraatu. Allahiidha. Tokkicha. Kan hajaa namaa baasu. Kan hin dhalle. Kan hin dhalatamne. Kan isaaf hin taane. Shariikni tokkolleen. Rabbiin ol ta'e ni jee. Rabbi maqaa gaggaariitu jira. Maqaa sanii Rabbi kadhaa. Firraa dhiisaa. Isaanan maqan. Maqaa Rabbii keessatti galata galfaman. Waan kan dalagan ta'aniif. Rabbiin ol ta'e ni jee. Fakkaataan akka Rabbiin taane wanni takka. Rabbiin dhagayaadha. Argaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ishraaq TV Guroo Ulamaa'ii Ibsituu Faa.